Keenya darsi Riyaadi Saalihiin baabul waali alcaadil baaba jedhurra jirra jechuudha. Gaariidha. Gaariidha. Baabul waali baaba gaariidha. Baaba baabul waali alcaadil jechuuti jechuudha. Baaba darajaa baabu fadlil waalii jechuudha. Baaba darajaa mootii alcaadil isa haqa dalagaa ta'eeti. Baaba darajaa mootii isa haqa dalagaa ta'e dubbanna. Baaba darajaa mootiin haqa hojjetu qabu dubbanna jechuudha. Darajaa qaba gaa mootiin haqa hojjetu. Gaariidha. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbii ol ta'an ni jee. Inna Allaha Allahani ya'muru ni ajaja duuba bilcadli gaariitti ajaja jennaan gaariitti ajaja yaa'ii wal ihsaani haqatti ajaja jechuudha wal ihsaani toltuutti ajaja Rabbiin. Qaala ta'aalaa Rabbi wal ta'an ni jedhe. وأقسطوا والقطيسا إن الله الله يحب المقسطين in jaallata warra ol qixxeessan in jaallataa jechuudha. Gaariidha. وعن أبي هريرة قد منا دبرتك وعن أبي هريرة أبا هريرة الرانسي وديسا رضي الله عنه والله جبنا زرافة قيسو عن النبي اللهم صل على محمد وسلم إرقما الله قال نجي إرقمان الله سبعة يابو نمني تربة سبعة أشخاص يابو نموني تربة يظلهم الله والله نسان قاد الديسة في ظله قاد سيسا جلت جنان يوم لا ظل إلا ظله guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa isaa malee guyyaa gaaddisni hin jirre jennaan gaaddisa isaa malee yaa'ee hum isaan tokko keessa imaamun adilun imaamaa qadalagaa ta'e jennaan imaamaa qadalagaa ta'e yaa'ee isa ol qixxeessaa ta'e washaabun nasha'a yaabuu ammas dargaggeessa kani guddate duuba cibaadatallah fi cibaadatillahi cibaadaa rabbii ol ta'aa irratti kani guddate dargaggeessa ibaadaa rabbii irratti guddatedha duuba ammas kan gaaddisa jala taa'u warajulun ammas gurbaadha qalbuhu qalbiin isaaya mucallaquni rarraatuu kani taate jennaan fil masjidi masjidatti jennaan rarraatuu kani taate yaa'ee kanuma galgalas ganama masjidumatti qalbiin isaa rarraatu gaha warajulaani ammas nama lama duuba gurbaa lama yookaan nama lama tahaabbaa kani wal jaallatan jennaan kani wal jaallatan fillaahi waa'ee rabbii keessatti kani wal jaallatani jennaan rabbii keessatti kani wal jaallatan diinii rabbiitiif jecha kani wal jaallatani quraana rabbiitiif jecha kani wal jaallatani ijtimaa alayhi kani wali ol walitti qabaman alayhi isarratti kan walitti qabaman jaalala sanirratti alayhi jaalala sani kaa watafarraqaa yaaboo kan adda bahani duuba alayhi jaalaluma sanarratti kan adda bahan ituma wal jaallatanu kan immoo adda ba'an jechuudha. Jarra akkanaallee gaaddisa Rahmaan jalatti guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti walitti qabaman. Warajulun ammas gurbaadha da'atuu kan isa waamte imraatun qaallittiin ta kan isa waamte zaatu nasabin zaatu mansabin saahiba gosa guddoo kan taate qaallittii waamte sunu saahiba gosa guddoo kan taate wajamaalin saahiba bareedumaa kan taate asiin in bareeddii gosittii guddoo gosti isiin nama gaarii nama bareedaa gosti isii filatamaa ammoo hin bareeddi isiitu maal jetteen kottuutii naa wajjin haraam dalagii kottuu haraam natti dalagi jennaan faqaala kani jedhe inni akhaafullah ani rabbii nan sodaadha kani jedhe subhaanallah namni akkanaallee qabban arsii jedhata warajulun ammas gurbaa tasaddaqa kani sadaqate bisadaqatiin sadaqaa tokko kani sadaqate faakfaahaa isii kani dhokse jennaani sadaqattii sana kani dhokse hattaa laa ta'lama shimaaluhu amma hin beeknetti duuba shimaaluhu bitaan isaa amma hin beeknetti yaa'ee maa tunfiqu yamiinuhu waan mirgi isaa kennatti amma hin beekne takka jennaan waan mirgi isaa kennatti amma hin beeknetti yaa'e warajulun ammas gurbaadha gaariidha zakarahu Allahu kani rabbii yaadate kani rabbii yaadate zakara Allaha kani rabbii yaadate jennaan kani rabbii yaadate khaaliyan qobaa bahaala ta'een jennaan qobaa bahaala ta'een kan rabbii yaadate fafaadat aynaahu kan imimmaan yaafte ijji isaa lamaani jennaan kan imimmaan yaafte inni akkanaallee guyyaa qiyaamaa jennaani yaaboo qabban arshii jalatti walitti qabamaa dhagaa subhaanallah muttafaqun alayhi. Bukaariin Muslim yaa boo warra torban kanarraallee Rabbi nu haa taayisu. Waan Abdullah ibn Umaraa وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ارغمان الله نجدوبا إن المقسطين جده warree wal qixxeessanii, warree wal qixxeessan jennaan, warree wal qixxeessan, warree wal qixxeessanu عند الله rabbiin biratti warree wal qixxeessanu ta'uudha. على منابر من نور qalloowwan irratti ta'uudha yookaa minbarii irratti tahan. Warreen wal qixxeessan biyya duniyaa kanatti, warreen namaaf nama wal qixxeessan, warreen biyya tokko hooggananii nama wal qixxeessan, warreen mana ifii keessatti namaaf nama wal qixxeessanu, على منابر من نور minbarii yookaa qallaa yookaa fooqii warqiirraa yookaa nuurarraa ta'e irratti ta'uudha. Minbara nuura ifaarraa ta'e irratti tahanii jarra akkanaa. Subhaanallah. الذين isaannan sun eenyu jennaan, يعدلون isaannan wal qixxeessan, في حكمهم xukmii isaanii keessatti isaannan wal qixxeessan, isaannan yeroo xukmii godhanullee wal qixxeessanii xukmii godhan, وأهلهم isaannan ahlii isaanii keessatti illee haqa dalagan, wal qixxeessan, وما ولوا waan jechuudha irratti mo'isifaman gidduutti illee warra wal qixxeessan, waan irratti moosifamanii amiira godhamanii bulchiisa godhaman illee isaan wal qixxeessanii sirriitti ilaalan jechuudha. Isaan akkanaa kun guyyaa qiyaamaa manaabira ifaarraa ta'e irratti ta'uudha jechuudha. رواه مسلم. Muslim tadiisa kana odeesse. Namni immoo akkana hin godhin faallaa kanaa ta'a jechuudha. Subhaanallah. Rabbi nu haa tiksu. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم sagalee ergamaa rabbiitiin nagayaa'e يقول kan inni jedhu naga ergamaa Allaha خياركم خيار أئمتكم jedhe ergamaan rabbii. خيار maraxamaan yookaan irra caalaan, أئمتكم duroolii keessanii, irra caalaan duroolii keessanii, الذين irra caalaan duree keessanii jechuudha. Irra caalaan nama isin dura jiruu yookaan nama isin moo'ee jiruu yookaan nama bulchiisa keessan, amiira keessan ta'ee jiru, irra caalaan isaa الذين isaannan تحبونهم sin jaallattan, isaannan sin jaallattanidha. Duruma keessan jiraatee amiira keessan ta'ee isa sin jaallattanidha irra caalaan. Ammoo ويحبونكم isa isinillee jaallatu jechuudha. Isa sin jaallattanii kaatanii ويحبونكم sinillee jaallatu. Amiira ta'a, bulchiisa ta'a, isa sin jaallattanii innillee sin jaallatu. Isa akkanaatu irra caalaa irra caalaadha. وتصلون عليهم kan isin isaaniif du'aayii gootan, kan isin isaanii irratti du'aayii kadhattan, yaa rabbi eegi jettanii kan isin du'aayii gootanuuf, ويصلون عليكم kan isin irratti illee du'aayii godhan jechuudha. Kan isiniif illee du'aayii godhan jarrillee, kan isin illee du'aayii gootaniifi jennaan jarrillee isiniif du'aayii godhan. Isa akkanaati inni khayriin irra maraxamaan bulchiisa keessanii. وشرار أئمتكم irra hamaan immoo duroolee keessanii, irra hamaan bulchiisa keessanii, irra hamaan mangistoota keessanii, irra hamaan amiirota keessanii, الذين isaannan تبغضونهم isaannan sin jibbitanudha, ويبغضونكم isaannan sin jarrillee sin jibbanudha, jarrillee sin jibbu, sinillee hin jibbitanii, وتلعنونهم kan isin isaan abaartanudha, ويلعنونكم kan isaanillee sin abaaranudha. Jarra akkanaa immoo irra hamaa, irra sharri warra si jechuudha amiira ta'ee jiruuti jechuudha. قال ni jedhe, قال Awfiin ni jedhe, قلنا ni jenne, يا رسول الله yaa ergamaa rabbii jenne, أفلا ننابذهم sa isaan ifirraa darbinuu yookaa isaan ifirraa fonqolchinuu yookaa isaan ifirraa shaarruu jennaan, قال ni jedhe ergamaan, لا hin shaarinaa, ما أقاموا فيكم الصلاة waan isaan sin keessatti salaata dhaabanii, waan isaan salaata sin hin dhowwineen, waan isaan salaattiin salaatinaa siniin hin jenneenin irraan bulqinaa, irraan fuudhinaa jedheen. Gaafa isaan immoo salaatan salaatinaa jedhan, masjidan dhaqinaa jedhan, diini keessan hin geggeeffatinaa jedhan, fincilaa jechuudha bar. لا ما أقاموا فيكم الصلاة waan isaan salaata sin keessatti dhaabaniin, waan isaan salaataa sin jedhaniin, waan jarri salaata keessan sin hin dhowwineeni irraa mulqinaa'ii. رواه مسلم. Muslim tadiisa kana odeesse. قوله jechisaa تصلون عليهم gaariidha, isaan irratti rahmata buustu kan jedhame sun تدعون لهم isaaniif du'aayii kan kadhattan jechuudha ija. Gaariidha. Kanarraallee wanni nuti argannu maali jennaan darajaa qabaachuu dhagaa. Namni amiira namarratti ta'e tokko darajaa qabaachuu isaa dubbanna. Gaafa waan gaarii hojjete gaafati jaallattee inni si jaallate gaafati du'aa kadhattee fi inni si kadhatee gaafa san darajaa qabaachuu isaa haasofna. Gaafa immoo atis hamtuu isaa dubbattee inni hamtuu kee dubbatee atis abaartee inni si abaare mootummaan yookaan amiirri kee gaafa san amiirichi sun irra shirriidha jechuudha. Subhaanallah. Gaariidha. Wa'an Ciyaad ibn Himaar. Ciyaad ilma harreerraan si odeessa. Subhaanallah. Harreetti moggaafate ilmi namaa. Qaala ni jedhe. Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallama. Nan dhagaye sagalee ergamaa Rabbiin dhagaye jedha Ciyaad. Yaquulu kan inni jedhu. Ahlul jannati warri jannataa jedhe ergamaan. Salaasatuun nama sadii warri jannataa nama sadii dhaga'a. Namni jannata galu namuma sadii. Tokko eenyu? Zuu sulxaanin saahiba mootii muqsixin haqa dalagaa taheeti. Isa haqa hojjatuuti. Mootii ta'ee isa haqa dalaguuti. Isa haqa hojjatuuti. Namni jannata seenu mootummaa ta'e isa haqa hojjatu. Muwaffiquun ammas haqa gaxxamsiifamaa kan ta'e hojii isaa keessatti immoo haqa gaxxamsiifamaa kan ta'e kan yeroo waa hojjetu immoo haqa gaxxamu inni sun jannata rabbii keessatti tahaadha. Inni lammaffaa warajulun ammas gurbaadha. Rahiimun rahmata namaa godhu raqiiqul qalbii kan qalbiin isaa laafaa. Nama rahmatallee namaa godhu nama qalbiin isaallee laafaatiyyuu jannata seenayii. Gaar dhii qarniin gaari likulli dhii saahiba cufa saahiba qurbaa aanaatiifillee isa qalbiin isaa cufa nama isatti aanuutiifillee isa jechuudha qalbiin isaa laafaa ta'e jechuudha. O muslimiin ammas muslimtootaafillee isa qalbiin isaa laafu jechuudha. Wa'afiifun muta'affiqun tikfamaa kan ta'e jechuudha muta'affifun if dirqaa kan ta'e tikfamiinsatti of dirqaa kan ta'e jechuudha. Of dirqaa kan ta'e namtichi kun namtichi kunu kan tikfamiinsatti waa'ee isaa namatti fiduu dhiisee rakkina isaa namatti himatuu dhiisee hanga ta'e tokko isa namarraa of dhoksu jechuudha. Isa namni kun natti rakkataa laata jedhee namarraa of dhoksu. Isa akkanaatu jannata rabbii argata malee rakkina ofiitiin isa nama hubu isa nama cinqu miti jechuudha. Zuuciyaal ammas saahiba askaa kan ta'e yookaan saahiba gaariidha maatii kan ta'e jechuudha. Nama kanatuyyuu jannata rabbii argatayii. Gaarii rawaahu muslim muslim hadiisa kana odeesse. Hadiisa kanarraa illee gabaabumatti nuti hubannu maali jennaan akka jabaatee irraa hubanna kaa jechuudha. Namni maamiila ta'e darajaa inni qabu gaafa inni khayrii hojjete irraa darajaa isaa irraa hubanna jechuudha. Baabu wujuubi xaa'ati baaba kanarraa finnee jirra. Amma baaba waajiba ta'uuti jechuudha. Maaltu xaa'ati wulaati umuurii tole jechuun yookaan ittiin buluun warreen haalowwan moo'aniin warra amiira keessaniitiin buluu waajiba ta'uu dubban warra amiira namarratti shuumameen buluun waajiba ta'uu dubban fi ghayri maasiyatin maasiyaadhaan kan hin ta'in maasiyaadhaan maletti waan maasiyaa hin ta'iniin keessatti waan jarri si ajajaniin ittiin buluun waajiba ta'uu dubbanna waan jarri maasiyaatti sin ajajiniin. Wataariimi ammas immoo haraam ta'uu immoo dubbanna ittiin buluun wataariimi xaa'atihim haraam ta'uu immoo dubbanna isaaniin buluun fil maasiyaa maasiyaa keessatti immoo isaaniin buluun haraam ta'uudha dubbanna ija. Gaari qaala Allahu ta'aalaa rabbi ol ta'an ni jee yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa isaanan Allahatti amantan axiicu Allaha wa axiicu rasuul Allaha qaalii godha ergamaa rabbiillee qaalii godha rabbiin illee qaalii godha waaxiicu Allaha Allaha qaalii godha waaxiicu rasuula ergamaallee qaalii godha wa ulul amri minkum warreen isin irratti amiira ta'anii warreen isin irratti haalowwan keessa moohanillee jaraafillee bulaa jaraanillee bulaa jechu gaariidha. وعن ابن عمر رضي الله عنه ورضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نجد على المرء المسلم dhiirticha muslimaa irratti tahaadha. Assamcu dhaga'uun waxxaacatu buluun amiira isaa dhagahuun bulchiisa isaa dhagahuun amiira isaatiin buluun bulchiisa isaatiin buluun ilma namaa muslimaa irratti tahaadha jedha ergamaan. Fiimaa ahabba, waan jaallatuun keessatti, gaafa wanni inni itti ajajame waan inni jaallate ta'ellee, gaafa wanni inni itti ajajame waan inni barbaadu ta'ellee, ittiin buluun dirqama ta'uu dubba, ittiin buluun irra jiraata. Wakarihi, waan inni jibbu yoo ta'ellee, wanni inni itti ajajame sun amiira isaa dhagee ittiin buluun ilma namaa muslimaarra jira. Illaa an yu'mara bimacsiyatin, yoo ajajame malee, maasiyaatti yoo ajajame malee. Gaafa immoo maasiyaatti ajajame, fa'idaa umira bimacsiyatin, yeroo immoo ajajame maasiyaatti, falaa samaa'a, dhageettiin hin ta'u, walaa xaa'a, ittiin buluun illee hin ta'u gaafa san. Gaafa inni waan hin taanetti si ajajee, waan maasiyaatti si ajaje immoo ittiin buluu dhaga'uun barbaachisaa miti. Muttafaqun alee, Bukaariin Muslimii jechuudha. Gaarii, hadiisni kunillee maal nuu kenna jennaan, gaafa wanni amiirri keetti si ajaje shari'aa si kaallabsiisa, diinii kee si cabsisiisa, rabbii walitti si buusa ta'e ni dhiifta. Sanaan alatti immoo wanta ati jibbitus ta'e, wanta ati jaallattus ta'e, waan shari'aan cabsiniin gaafa inni itti si ajaje amiira kee dhagahuu hubanna jechuudha. Wa'anhu, isumarraan si odeessaa, Ibn Umar irraa, qaala, ni jedhe, kunnaa, ni taane, idaa baaya'anaa, yeroo aadii galle, rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbiitiif yeroo aadii galle, ala sam'i waxaa'a, ergamaa rabbii dhaga'uu irratti, isaan buluu keessatti, yaquulu lanaa, ergamaan rabbii nuun jedha jedha Ibnu Umar, fiima istaxaatum, waan dandeessan keessatti haadhinaa galaa jedha. Waan dandeessan keessatti malee waan hin dandeenye keessatti haadhinaa hin galinaa jedha ergamaan rabbii. Maaliif jennaan, ra'uufur rahiim, ergamaan rabbii haalaan ilma namaatii rahmata godha, haalaan rahmata namaa godha, haalaan nama mararfata, hedduu nu mararfata jechuudha ergamaan rabbii. Waan dandeessanu keessatti malee haadhiin hin godhinaa jedhaan jechuudha Ibnu Umar fa'iin. Muttafaqun alayhi, Bukaariin Muslim. Gaarii, hadiisa kanan laallee wanni nuti hubannu maali jennaan, ilmi namaa waan danda'u keessatti amiira dhaga'uu fi amiiraan buluun isaa dirqama jechuudha waan adii godhe keessatti. Wa'anuu, isumarraan si odeessaa, qaala, ni jedhe, sami'tu rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallama, sagalee ergamaa rabbiitiin dhaga'e jedha Abdallaa ibn Umar, man khala'a, namni baafate, yadan, harka, min xaa'atii, min xaa'atin, xa'aa jechuudha, xa'aa imaamaarraa namni qaalii harka wooyii baafate, namni qaalii imaamaarraa, qaalii imaamaarraa jechuudha, namni harka isaa baafate, laqiya Allaha, rabbiin ni qunnama, yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa rabbiin qunnama namtichi sun, walaa hujjata lahu, haala ragaan isaaf hin jirretti rabbiin qunnama. Namni jechuudha irra qaalii imaamaarraa ba'ee, jecha imaamaa faallessee, waan imaamni deemu, waan imaamni hojjetu faallessee, guyyaa qiyaamaa rabbii isaatiin wal ga'a haala waan tokko ragaa namni isaa ba'u hin jirreen. Waman maata, namni du'e, walaysa fi cunuqihi, haala hin taaneen morma isaa keessatti, bay'atun, aadiin, aadiin haala hin taaneen jechuudha, aadiin imaamaa kan inni imaamaaf aadii gale haala isa biratti hin taaneen, maata miitatal jaahiliyya, du'ee jira jechuudha. Du'iinsa jaahilaa du'ee jira, du'iinsa warra rabbitti kafaree du'ee, du'iinsa warra islaamummaa tuun argatin du'ee, du'iinsa warra islaamummaan of faqamnee du'a jechuudha. Namni bay'aa aadii imaamaa tokko tuun qabaatin du'e jechuudha, namni imaama tuun dhagahin du'e, namni imaamaa ituu hin bulin, ittu imaamaan hin bulin du'e, akkasitti du'a jechuudha. Rawaahu Muslimuun, Muslim hadiisa kana odeesse. وفي رواية له، riwaayaadhuma Muslimiif ta'een keessatti, waman maata, namni du'e, wahuwa mafaariqul, haala jechuudha gargar bahaa taheen, gargar bahaa haala taheen, liljamaacati, jamaacaa muslimaatiin, jamaacaa toohidaatiin, jamaa'a ahlusunnaa wal jamaacaatiin namni gargar bahaa tahee du'e, namni jamaa kanarraa gargar bahee du'e, fa'innahu, inni, yamuutu, ni du'aa bar, maytata jaahiliyya, ma du'iinsa jechuudha jaahilaati du'e jechuudha, du'iinsa jaahilaati du'a jechuudha namni akkana. Almaytatu, du'aan isaa du'aa jaahilaatii fi du'aa jechuudha warra rabbitti kafareetiin wal fakkaata jechuudha. Bikasril miimiitti qaraane. Gaari, almaytatu jechuun bikasril miimiitti qaraaneeti akkasi, maytata, maytati jenne, miitati jenne. Gara du'iinsa kaafiraatii wal fakkaataadha du'a jechuudha rabbirraa waan argatu. Namni ituu jechuudha imaamaan aadiin galiin, utuu jechuudha jama'aarraa faarraqee jiru, ituu jama'aa muslimaa mu'minaa, jama'aa toohidaa, jama'aa aqiidaa ahlusunnaa wal jama'aarraa utuu faarraqee jiru namnichaan du'e. Akkasitti jahannamiin akkasitti jechuudha, duhiinsa warra jaahilaa, warra kaafiraa du'a jechuudha. Inshaa Allah bakka kanatti dhaabnaa, bakka kana bullaa. Warra jaahilaa wajjin duhu, du'aansaa jaahilaa wal fakkaatu Rabbi nun taasisini. Warra du'aansaa kaafiraa wal fakkaatu Rabbi nun taasisini. Warra firqaa adda addaatiin owwaamee maqaa mu'minaa muslimummaa irraa ba'ee guyyaa qiyaamaa Rabbiin haala hin taaneen walitti dhufu Rabbi nun taasisini. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.